Ani kan jedhu intalaa maayikii yoo barbaade dhirsa jechuudha gabaa kan yeroo keessa mataatti baattadhuuti jechuudha ittiin yeroo garii deemuu dandeessa tolee nu wanti nu galchu hin jiru kana HIV kan nama HIV qabe kan fakkaattee deemtu immoo namni ishii ilaalu hin jiru sii galee siidha garuu waanuma guddaa wasitti fakkaata miti nama yerootti fakkaatu saree dhalti saree ganna dhalte namni waan ilaalu hin jiru saree ganna dhalte fakkaata sii galee ati immoo jechuudha xirooftaa jooftitti jechuudha kan hudduu kan dhiqanne kan salamaa walitti dhuftee miidiyaa irratti of rirriittoo jechuudha qoshaashaa. Demo kan nagadee kan caalletu nageeqata maal abbaa keetiin nama keekta mee miti viidiyoo duratti hojjechaa turte sana laalime hidhii kee laappistii laqallaqattee harma kee qullaas baatinti kan dhiirri si jala yaa'ee fooloo si godhee nama taate eenyu abbaa kee caalte barattee nama taate seete moo dooktorii kamaaf taate seete dooktora biyyoof goote bara qirqiree. Erebesmaam uummanni keenya maaltee garamitti deemaa jira. Akkamitti deemaa jira jara keenyaa siniin jedha. Waa'ee maakiif ibsishaa kuni balaa buuseetii jira. Ittumaa dubbii tuttuqxanii dubbii alchitanii kan jedhe sun eenyudha sirbadha moo maanii dubbii tuttuqxanii dubbii alchitanii. Wanti dubbii amma kana fide immoo maalidha seetanii hin dhiisu jedheen yaadaan ijoolleen ittumaayyuu balaa buusaa ittumaa jechuudha. Ittumaa waan isaan filtariidha waan isaan hojjetanii. Yaa Rabbi ati afaan nama buusin afaan ijoollee miidiyaan sinin buusin afaan ijoollee Oromoo sinin buusin du'aan sini godha gaafa heerumtan keessattuu faamasoonni gaafa heerumtan du'aan sini godha nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u hunduma keessaniif nagaa irraa afaan haa ta'u wanti ijoollee kan akkanatti aarsee viidiyoo baay'ee jira baay'ee kan akkatti maakii mutus godhanii arrabsanii hinjirree wayitiin arrabsanii jechuudha maaltu ta'e seetanii laayifii irratti anu laayifii sana dhaggeeffattaan ture laayifii sanatti maakiin gaafa isaan footooshooppii fa'aa hojjetan sana deebii deebistee jechuudha deebii deebisteetu maal jetti seetanii nama anaa gadii faatu narratti hojjeta viidiyoo nama anaa gadii faatu naqeeqaa nama anaa gadi nama maatte ani nuni bilbilaa miti kan wal xalamnee jette bilbilaa miti kan wal xalamnee bakka warra maal jedhanii nuni maalii taanee warra as geenyedha maal kan jette kuni ijoollee aarsiga namaa gadii jetti namni namaa gadii eessa jiradhani ijoolleen hin danda'amani basmaam deebi'eedha akkana namaa deebisu uzu billaa anna sodaadhe warra miidiyaa anu famasi biti mana di anu dullomer ani keessaga an famasi illee miti an dullomer haadha ijoolleeti ganaa kana booda afaan miidiyaan seenadhe waan sodaadhullee hin qabu garuu kana miti yaadan fidee dhufe anyways dhageessaniittu biyya hindiittidhan sargiin sargaaf qanii sagalafe sargiin godhamuudhaaf geessaniittu miti Rabbi nama baasu waan akkasii sargiin ta'uudhaaf guyyaan sagal jechuudha. Guyyaa sagaltu hafe jechuun xumurumarra jiru jechuudha. Mitiidha waan hundumtu waraqanni hirameera kan sargii namni waamameera kan cidhaa jechuudha. So kan cidhaa namni waamameera isa booda maal godhu haati intalaa jechuudha. Haadha intalaa sini galaa ramti. Haatiin talaa dura gurbaatu bade maaliif hin dafee isinitti himaa saspeensi isinin godhuan gurbaan hin bade dhabama ta'e sanumaadha abbaa isaatiin ageessaniitu yoo ta'es dhagaa irra deebi'aa dhagaa garuu afaan Oromoodhaan ijoolleen hojjetaniiru natti fakkaatu Amaariffaan illee hojjetameera miidiyaarra jira. Gurbaan hin badee abbaa isaatiin maal jedhaa nan barbaadini ani katamaa magaala keessaa baheetiin jira wantoota cidha keenya barbaadan hunda shamatachuu bitachuun deemaa jedheen innaa akkana jedheetu deeme abbaan dhugaase yeroo san achi immoo abbaa gurbaa jechuudha abbaa san intala fuudhu maqaansi shivaaniidha dhageessaniitu ani immoo shivaaniidha shivaanii raacheeti isheen jedhu iddoo isaa bartan bakka haa ta'u ways rakkoon qabu innaa haati shivaanii jechuudha haati intala heerumtu isheenis baate itu kana sanan jedhin birrii mana keessa jiru hunduma xirri godhatte kan cidhaa maal waan argeetti qopheeffamu fudhatte xirri geettee badde
Kana sana itti isoo hin jedhani haati baatee cillixattee siniin badduure. Booda yeroo muraasa boodannaa ilaalanii isaan lamaanuu wal furatanii akka badan bira gaame. Eenyu gurbaa waggaa 20 fi haati intala heerumtu suni jechuudha manguddoon. Wal furatanii badanii bira gaame. Intalli gaafa achi kana dhagahamu bakka intalli waan jettu walaaltee balaan bu'ee jeeqame manni abbaan intalaa fi intalli maal jedhanii miidiyaatti immoo haati kooyyuu namaan itti hirmuuf qopheeffadhee abbaa manaa koo faana baddee jirti. Kanaafuu anaaf isheen humaa walitti hin qabnu. Nuuf isheen firummaan keenya citeera. Zimdinnaachin tabaxxisuu haale. Firummaan keenya citeera. Kana booda garuu wanti nuun barbaannu maallaqa furattee baddee maallaqa waan hundumaatti qophaa'u maallaqa baay'ee furattee baddee maallaqa sana nuuf haa deebistu. Humaa walitti hin qabnu firummaan keenya citeera jettee sagalee ishee dabarfattee jedhan. Ajaa'iban jettaniire bara keenya. Bara maalii keessa dhufnee bara akkamii keessa geenyee jettaniire. Kun afaan nama qabachiisu. Way biyya sanaaf aadaadha seetanii biyya sanas waan akkasii hin jiru bara. Intalli soddaan maal jettee sanayyuu haati koo fi amma namni ishee fuudhu kun kaadhimaan koo kun durumayyuu bilbilaanii baay'ee rileeshinii baay'ee qabu bilbilaan haasaan isaaniiyyuu baay'ee walitti dhiyaatanii haasa'u. Ani immoo yeruma sanayyuu nan shakka ture. Bakka haasaan bilbila isaaniillee kan biraadha. Baay'ee walitti dhiyaatu bilbilaan garmalee haasa'u. Yeroo sana an shakkaan ture jettee egaa jaartiin haati intalaa maal tokkotti dhagaame hin beeku jaarsa ishii dhiistee ilma ishii faana badde amma ilma ishii ta'uuf jechuudha. Dhugaa maaliin akka kana baay'ee ajaa'iba ta'ee jira. Akkuma addunyaatti wanti kun dhagahameetu gara biyya keenyaatti dhufee zagabaatee ajaa'iba nama jechisiisee jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf. Yaa biyyi sunis baay'ee akkuma biyya keenyaatti bara. Wantiinsaa jechuudha seerri isaanii jechuun akka fuudhaaf heerumaan kun akkanumadha. Garaagarummaan qabu soddaa tana soddaadha maatii tana maatiidha. Maatii tana maatiidha. Wanta akkasii hin jiru. Isin amma ta'uu danda'a jechuu dandeessu. Akkamitti ta'a kun? Intala akkamitti haata akkamitti intalarraa dhirsa fudhatti? Hin ta'a jettu isin. Ta'u malee kunoo haadharraas baatee intalarraas baatee firoota qilaallarraa baatee jechuudha haati kuni. Maaliif akka akkas goote hin beeku. Gurbaanis maaliif akka akkas godhe hin beeku. Amma maal jedhama amma maal jedhee biyya sanaa ba'uuma biyya sana keessatti deebi'uuma akkam ta'u gurbaan kunillee hima salphatee haati kunillee hima salphattee ajaa'iba jedhee nanoo dhagahee jechuudha. Baay'ee tokko maaliif hin dhaggeeffatan jedheen sinii fide warri hin dhageenye kunillee jiraan sinii jedha. Biyyi kana addunyaa kanarra waan hin taane hin jiru waan hin dhagaamne hin jiru. Kana booda wanti haaraan illee waan dhageenyu hin jiru yoo irruma deddeebiidhaan ta'e malee siniin jedha. Ajaa'iba bara maalii keessa jira bara abaaramtu dhugaa waaqa.